Keenya darsii Riyaadi Saalihiin baabu tawaaduc wa khafdil janaah baaba jedhurra jira jechuudha. Gaariidha hadiisa 608 irra geenyee jirra jechuudha. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. وعن أنس أنس الرانسي وديسا أن رسول الله اللهم صل على محمد وسلم إرجمان الله إرجمان الله جناني كان نتياي إذا أكل yeroo nyaate yeroo nyaate ergamaan rabbii طعاما nyaata yeroo nyaate laciqaa ni arraaba jennaan ni arraaba ni arraaba jennaan ni arraaba yaa'ii asaabi'ahu qubbeettan isaa ni arraaba athalaatha isii sadii ni arraaba siluma sadii nyaata ergamaan rabbii aadaa isaarraa jennaan quba sadii nyaata yaa'ii qaala ni jee duuba وقال نجد إذا سقطت قال دوبان سون نجي وقال إرقم ربي نجد إذا سقطت يروبوته لقمة أحدكم لقمان تكون كيسني جنان فليمت عنها إسيرها ديمسيسو الأزازا إسيرها ديمسيسو أزاوان إسير بوه أبلي توما إسير بوه إسيرها ديمسيسو هافودو وليأكل لها يا بويسي haa nyaatu ولا يدع للشيطان shayxaanaaf hin lakkisin jennaan shayxaanaaf hin dhiisin jennaan shayxaanaaf hin dhiisin waan nyaata isaarraa lafa bu'e sana tuunni ol fudhatu luqmaallee haa ta'u waan xiqqoo haa ta'u waan lafa buute sana shayxaanaaf hin dhiisin ee fuudhee waan irra buute irraa deemsisee haa nyaatu jedhe wa'amara ni ajaje ergamaan an tusallata alqas'atu arraabamuutti ajaje gaa qorii qoriin arraabamuutti ajaje yookaa saafaan yookaa maali gaa wanni irratti nyaatan kun wanni irratti nyaatamu sun arraabamuudhatti ajaje jechuudha. Gaa gowwaadhaan jedhamtu jechu gaafa arraabde jechuudha. Hadiisa waan ta'eefu. Qaala ni je fa'innakum isinii laa tadruuna isin waan beektanu fi ayyi xacaamikum kamii nyaata keessanii keessatti baraka barakaan jira jechuun beektan. Nyaata keessan keessaa barakaan isii lafa buute ta'a yookaa'u yookaa isee saafaa irratti hafamtee wajjin miiccamtu ta'aati. Isa kanaafuu quballee arraabaadha. Waan lafa buutellee fuudhaa nyaadhaadha. Ammoo saafaallee arraabaadha jechuu ajaja baase. Rawaahu Muslim. Muslim tadii isa kana odeesse. Gaari adiinni kun illee maal nuu kenna jennaan tawaadu'a kee sii kenna gaa. Ati of gadi qabu. Ati gaafa saafaa arraabdee quba kee arraabdee hadiisatti hojjetaa jirta ofillee gadi qabde. Har'a namni faashiniidha jedhan sooftii naxaa taa'u yoom sii arraaba. Hadiisa maal quba sii qaba. Saafaa irratti hambisuun dirqama jennaan xiqishoo irratti hambisaa waan isaa wallaalle. Gaariidha garuu barakaan bakki inni itti bu'u yookaan san keessatti hafaa garaa isaa keessaa ogguma san dhabama jechuudha. Barakaa wajjin hin nyaanne waan ta'eefu. وعن أبي هريرة أبا هريرة رانسي وديس رضي الله عنه الله جبنا سرا فقيس عن النبي اللهم صل على محمد وسلم إرقمان الله جنان قال نجري ما بعث الله الله وان إرقني نبيا نبي تكو وان إرقني ربين إلا رعى الغنم ريتي إيقو مالي ريتي إيقسيسو مالي ربين نبي تكو تكان إرقني جتشو Arra reettii eeguun jechuudha waan jabaadha. Nambiyoota teege waan ta'eefu. Qaala ashaabuhu ni jedhan sahaabonni isaadha. Wa anta atis moo yaa ergamaa rabbii eegdeettaa reettii jennaan faqaala ni jenna. Naam ee eegeen jira. Kuntu ur'aaha ar'aaha kan inni si eegu ta'e alaa qaraariixi li ahli makka qaraariixa warra makkaa irratti kan hin eegu ta'e jedhe. Qaraariixa jechuun egaa akkuma dheengadda ibsinee dubbasnee dabarree qixxee dirhamaa irratti kan hin eegun ta'e jechuudha. Gariin tabba faa jedhanii, gariin immoo nawuucii nyaataa irraa jedhanii, kanaafuu qixxee dirhamaa irraan kan hin eegun ta'e qaxaramee jedha. Rawaahul Bukaarii, Bukaarii hadiisa kana odeessa. Kunillee maal jennaan tawaaduci keessa jiraachuu nuu kenna jechaadha. Annabiyyiidha jedhee itti eeguun dhiibne jechuudha. Wa'anuu isumarraan si odeessa. Anin nabiyya Allahumma salli ala Muhammad wa sallim ergamaan Allaha. Qaala ni jee duuba. Law duciitu jedhe ergamaan otoo waamame odoo waamame ilaa kuraa'in gara hirreetti irree reettii tokkootti garri biraa dhume irree tokkittiin utuu ana affeelamtee irratti na waamame aw ziraa'in takkaa gaariidha takkaa dhundhummeen yookaa macaqaxxee ni beektanii yookaa gamoo dhundhummee yookaa macaqaxxee kun kanatti odoo waamame la ajabtu silaa nan owwaadha walaw uhudiya odoo immoo erga silaa nana owwaadheen dhaqee nyaadhaa jedhe. Walaw hudiyaa odoo immoo ergame gara kootti hadiyyaa ziraa'an ilayya gara kootti ziraa'un gaariya duuba ziraa'un jennaan handhum mancaqaxxee yookaa'u dhundhummeen odoo ergamte natti aw kuraa'un takkaa gaari hirreen hirreen wodoo natti ergamte hirreen re'ee laqabiltu silaa nan qeebalaa ee kana natti fiddee kanatti na waamte jedheen tuffadhu waamicha akkanaatti tun waamame irratti argameen dhaqee nyaadha jedhe ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam. Rawaahul bukaarii bukaarii hadiisa kana odeessa. Ay an nama akkanaatti yoo oolaanaa oolaa kottee oolaatti na waamte waan hin jedhu hin qabu jechuu isaatii bar tawaadu'a qaba ergamaan rabbii jechuu sallallahu alaihi wasallam. وعن أنس أنس الرانسي أوديس رضي الله عنه اللان جبنا سرا فقيسو قال نجي كانت نتاتي ناقة رسول الله اللهم صل على محمد وسلم قال لي ارقما ربي نتاتي جناني قال لي ارقما ربي نتاتي اي قال لي ارقما ربي نتاتي قال العضباء اسين عضبائي تاتي جتشو عضبائين كوني صفة سيتي اسم ناقته جلن maqaa gaala isaati adbaa jedhamti maqaan sii al-adbaa'u adbaa'ii kan taate isiin immoo laa tusbaqu kan hin durfamne taate awlaa yakaadu takkaa kan hin dhiyaatamne taate tusbaqu durfamuutti hin durfamtusii hin durfamti jechuuttis hin dhiyaatamu jechuudha collee badaa gaalattiin fajaa'a ni dhufee araabii araabiin tokko ni dhufee Baadiyyaan tokko ni dhufee jennaan gaxariin wahii ni dhufee gaayaa'ee gara ergamaa Rabbii. Inni haala leenjiis beekaa sirriitti leenjifatee farda kanallee gaangee kanallee sirriitti gulufsiifatee qaba gaalallee ni dhufe gaala isaa yaabbate. Alaa qu'uudin lahu gaala isaaf taate irra tahaala ta'een jennaan gaala isaa irra tahaala ta'een alaa qu'uudin lahu taa'icha isaaf ta'e irratti tahaala ta'een jechuudha. Gaala isaa isaarra haala ta'een gaala ofiirra taa'ee haala jiruun dhufe. Achiin dhufee fasabaqahaa isii durse. Gaalattii duraan gaala ergamaa rabbii wanni tokko duraan dabarre kana dhufee durse boo dura bu'e shaannaan kute doolfiiniidhaa dhiiroo. Fashakka zaalika yaaboo suni ni jabaate alal muslimiina muslimtoota irratti ni jabaate jennaan muslimtoota irratti ni jabaate ayi hatta arafahu amma isa beekanitti faqaala ni jee haqquun dhugaadha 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 jennaan dhugaadha achumaatti jabaate egaa muslimtoota irratti way akkamitti gaala ergamaa rabbii duraa dhufee bu'a kun habu ajaa'iba jedhaniitti jabaate duraan gaalli dura buutu hin jirtu gaala ergamaa rabbii dura ergamaan rabbii ni jedhe egaa haqquun dhugaadha alallah rabbi irratti dhugaadha allaa yartafi'a wal fuudhamuu dhabuun shay'un wanni tokko min addunyaa duniyaa kanarraa wal fuudhamuu dhabuun illaa wada'ahu gadi buhu malee gadi buhu malee nafuu jechuudha. Rawaahul Bukaariyyu Bukaarii hadiisa kana odeessa. Wanni tokko ol fuudhamee ol fuudhamee ka'ee gadi bu'uun isaa nafu jechuudha. Hadiisa kanarraa illee wanni nuti fudhannu maali jennaan ilmi namaa of gadi qabuun isaa barbaachisaa akka ta'e irraa hubanna jechuudha. Waa'in tawaaduhaa waa'in jechuudha of gadi qabuudha. Bakka kanatti irraa dhumnee irraa raawwanneeti jirra jechuudha. Amma baabu tahriimil kibari kibiri baaba jedhuun jirra dhufnee jirra. Baabu tahriimii Baaba waa'ee sobaa dubbatu. Sobni maalii? Sobnoo akkamii? Yoo sobe akkamii? Sob namni sobe immoo eessa dhaqaa? Sobni immoo silaa akkamii? Waan jedhu haasofna jechuudha. Azaana Allah Rabbi nu haa tiksu sobarraa. Baabu tahriimi baaba haraam ta'uuti. Al-kibari boonuun baaba haraam ta'uuti boonuun. Boonuun yookaa kooruun baaba haraam ta'uuti. Wal-ijaabi lubbuu ofii ajaa'ibuun illee baaba haraam ta'uuti. Lubbuu ofii ajaa'ibuunis hay an nama akkana akkanaati bara hayya aniin kun moo hayyaa jedhanii of ajaa'ibuun akkanumaa bara kan lafumaa ka'ee aniin kun moo hay an nama akkanaatiin jedhee of ajaa'ibu hin jiru. Of ajaa'ibuun illee haraam ta'uu dubbanna jechuudha. Of ajaa'ibuun an nama akkanaati jedhanii of ajaa'ibuun of himuun haraam ta'uu dubbanna. Gaariidha. Qaala Allahu ta'aalaa Rabbi ol ta'an ni jedhe tilka daarul aakhira tilka isiin sun jaa isiin sun akeekeyyuu Rabbiin isiin suni addaarul aakhira mana aakiraati naj'aluhaa isii abbaa isii ni goona lilladhiina isaannan laa yuriiduuna hin feeneef culuwwan wal tahuu isaannan hin feeneef isaannan mumullachuu hin feeneef Isaannan nama irratti of jajuu hin feeneef iyyuu goone gandattii biyya aakhiraa ganda jannataa sana jea Rabbiin subhaanallah. Gaariidha. Fil ardi ardii keessatti isaan wal jechuun feenee mumullachuu walaa fasaadan isaan badii dalaguullee hin feeneef goonee bar. Isaan badiillee dachee keessatti hin dalagneef goone mana jannataa. Walcaaqibatu lilmuttaqiin walcaaqibatu lmahmuudatu jechuudha. Booddeen faarfamtuun immoo macarrashaan faarfamtuun lilmuttaqiina kan nama Rabbiin sodaatuuti jechuudha. Macarrashaan faarfamtuun kan nama Rabbiin sodaatuuti. Macarrashaan faaruu qabdu kan nama Rabbiin sodaatuuti jechuudha. Waqaala ta'aalaa Rabbi ol ta'aan ni jee ammas walaa tamshi fil ardi marha walaa tamshi hin deemin yaa ilma namaa fil ardi dachii keessa hin deemin marhan kooraan deemin jedhe boonaa dachii keessa hin deemin kooraa dachii keessa hin deemin dachiin kan kooti waan ta'eefu dachii koorra kooraan deemin jee Rabbiin subhaanallah. وقال تعالى ربي والتاني جد ولا تصعر خدك ولا تصعر إن جلسن إن جلسن يوكا إن دفسن خدك مديك إن دفسن للناس إلما نماتي في دفسن مديك نمر أتين دفسن كورا جتا kan hiyyeessa faa tuffachuu bira jibbu tuffattee haa ittiin haasa'uu dubbisuu jibbee achi ilaalu hin jiru isa baanaa bar hin jallisin Khaddaka maddii kan kee hin jallisin linnaas ilma namaatiif hin jallisin jechuun ani naasi ilma namaarraa hin jallisin walaa tamshi fil ardi marha walaa tamshi hin deemin fil ardi dachii keessa marhaan kooraan deemin hin koorin inna allaha laa yuhibbu inna allaha allahaan laa yuhibbu hin jaallatu bar kulla mukhtaalin fakuur cufa isa namatti boonu cufa isa namatti dhaadatu, cufa isa namatti boonu, mukhtaal jechuun isa namatti boonaa tahe, isa namatti boonu, fakhuurin isa namatti dhaaddatu hin jaallatu Rabbiin. Nama namatti dhaaddatuu fi nama namatti boonu hin jaallatu subhaanallah. Gaari oloofi. Waqaala gaari. Omaanaa maanaan gaari. Gad deebisi hoo. Maanaa bakka jirutti gad deebisi mee. Maanaa maanaan tusa'ir kaddaka jechuu linnaasi jechuu kun ayi tumiiluhu ati isarraa gara hin galin jechuudha. Bihi isarraa aninnaasi jechuudha magaa ilma namaarraa gara hin galin jechuudha. Takabburan kooraaf jecha Alayhim isaan irratti kooruudhaaf jecha irraa gara hin galin. Almarhu jechuun immoo anna agaarii attakhatturu jajallatuudha. Marhaa jechuun immoo jajallatuudha. Walaa tamshi fil ardi marhaan jenne jajallataan deemin akkana jedha. Gaarii. Gaarii. Waqaala ta'aalaa rabbi ol ta'an ni jedhe. Inna qaaruuna yaaboo qaaruun Kaana ni ta'e min qawmi Muusaa warma Muusaa irraa ta'e Qaaruun waa'ee Qaaruun dubbataa jira gaa Qaaruun kanatu haalaan ni koora jedhan ni kooraa bar koorinaan Rabbiin isa halaake gaa inna Qaaruuna yaaboo Qaaruuni kaana ni ta'e min qawmi Muusaa warma Muusaa irraa ta'e jennaan warma Muusaa irraa ta'e warma Muusaa irraa Qaaruun kun fabagaa ni fabagaa duuba ni roorrise ni roorrise jennaan ni roorrise isaa baabahe alayhim isaan irratti isaa baabahe orma isaa irratti isaa baabahe itti kooraa of caccabsaa hin jallata orma isaanii irratti ni koora. Wa'aataynaahu isaaf ni kennine jea Rabbiin minal kunuuzii dilboowwan irraa isaaf ni kennine jennaan dilboowwan irraa kanzii hedduurraa isaaf kennine dilbii hedduurraa jechuudha. Miidhagina hedduu qarshii hedduu jechuudha bar qabeenyaa hedduu isaa kennine maa maa waan tokkaa'uu horiin sunuu inna mafaatihahu bantuun saadhaa kan ta'e bantuun isaa horiin sunuu maa waan inna mafaatihahu bantuun horii isaa latanuu bantuun magaazeena isaa qulfiin magaazeena isaa latanuu'u kan ulfaattu bilcusba jama'aatti kan ulfaattu qulfii qulfii mana isaa qofa qulfii magaazeena isaa qofayyuu beeki latanuu kan ulfaattu bilcusbati jama'aan baachuu hin danda'u qulfii magaazeena isaa hedduudha jechuudha bar jama'aan danda'e baachuu hin danda'u jechuudha dhiiroo geeshaa meeqa ta'a qulfiin isaa qofti ulil quwwa namni jama'aan sunuu nama jajjabaa kan ta'e namni jajjabaa wal fuuchuu hin danda'u gaa yaadaninarraa idh qaala lahu dubbadhu mee yaa nabi Muhammad orma kanatti himimee Yeroo idh qaala yeroona jedhu lahu isaan qawmuhu ormi isaa yeroo jedhan laa tafrah orma isaa warra rabbitti amanantu jedhaanii jiru gaa laa tafrah hin boonin yaa qaaruun jedhuun inna allaha allahaan laa yuhibbu hin jaallatu alfarihiin isa akkaan boonu hin jaallatuuti hin boonin yeroo jarri jedhanuun sana dubbadhu itti himimee luma keetti ilaa qawlihi taala amma jecha rabbi olaaneetti achumaan didee gaa koora isaatti bufee jennaan faqasafnaa bihii achiin isaan kunne jedha rabbiin faqasafnaa ni kunne bihii isaan wabidaarihil arda mana isaatiin illee dachii gadi kunne jedha isaanis mana isaatiinis naannoo isaatiinis dachii gadi kunne jedhe subhaanallah qabeenyaa isaa waliin isaa olii rabbiin dachee gadi kute jechuudha namni kooruu dachii keessa gad deema jechuudha subhaanallah dachiin ittiin cituutu mala kanaafuu koorarraa eeggachuun barbaachisaadha. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي اللهم صل على محمد وسلم قال قال نجدوبا لا يدخل يا بو إنسان ألوف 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 كنندو كان جبيسا ألوف مي غاري وعن عبد الله بن مسعود عبد الله بن مسعود الرانسي وديس رضي الله عنه اللان جبنا سرافة جيسو عن النبي اللهم صل على محمد وسلم إرقمان الله قال نجي لا يدخل الجنة يا أبو جنة إنسان جنة إنسان جنة جنة إنسان يا أي جنة سين جناني من الفائدين جنة لا يدخل الجنة جنة سين بر يا ربين من كان نمني تأي في قلبي قلبي ساخست نمني تأي مثقال ذرة جناني قطxee mixii diimtuu qixxee mixii diimtuu jennaan qixxee mixii diimtuu misqaala dharratin min kibirin koorarraa namni qixxee mixii diimtuu qalbii isaa keessa koorarraa jirtu jannatan seenu jedhe laa ilaaha illallah dubbiin jaba waa'een kooraa gaari faqaala rajulun gurbaan tokko ni jedhe inna rajula yaaboo gurbaan yuhibbu ni jaallataa an yakuuna ta'uudha jaallataa thawbuhu uffanni isaa hasanan gaarii ta'uudha jaallata wana'aluhu kopheen isaallee hasanan gaariidha ta'uudha jaallata namni yaa ergamaa rabbii innis kooree jedhama moo akkam namni uffanni isaatiif caammaan isaa gaarii ta'uu jaallatu akkamii sunis kooraa jennaan qaala ni jedhe ergamaan inna allaha rabbiini jamaalun jamiilun jamiilun rabbiin bareedaadha yuhibbul jamaala bareeduma jaallatammas alkibiru kibirri immoo koora jechuun baxarul haqqi haqa deebisuudha haqa diduudha waan haqa sitti himame tokko diduutu koora jedhama wagamxu naasi ammoo nama tuffachuutu koora jedhama galgalumaaf ganama nama tuffatta taanaan koorte jechuudha galgalumaaf ganama waa'ee namaatii fi koomentii tanatta taanaan gaariidha duuba tuffattee jirta jechuudha kanaafuu atiin kun koora jechuudha rawaahu muslim muslim tadiisa kana odeesse baxarul haqqi jechuun dafcuhu isa deebisuudha haqa sana deebisuudha waradduhu isa deebisuudha ammas alaa qaa'ilihi nama isa jedhe irratti deebisuudha nama isa jedhe irratti deebisuudha wagamxu naasi jechuun ihtiqaaruhum isaan tuffachuudha jechuudha koomentii itti baay'isuudha gaati gaafa kana tuffatte jechuudha gaariidha hadiisa kanullee akka koorri hin taane nuu kenna jechuudha waan salamata salama irraan si odeessa salamata ibnul akwaa'i salamaa ilma akwaa'i irraan si odeessa jennaani radiyallahu anhu allaan jibbana sarraa fageessu qaala ni jee hayyee anna rajulan yaaboo gurbaanii akala ni nyaate عند رسول الله اللهم صل على محمد وسلم ayyee olii gadi hin fiisini mi'a sumaati ergamaa rabbii biratti ni nyaate ergamaa rabbii biratti ni nyaate gurbaan tokko bishimaalihi yaaboo bitaa isaatiin nyaate bitaa isaatiin ni nyaate jennaan bituma isaatiin itti dhudhuge gaa ergamaa rabbii bira taa'e faqaala ni jee ergamaan kul nyaadhu yaa gurbaa biyamiinika mirga keetiin nyaadhu yaa'ii qaala ni jee duuba gurbaan la astatiicu an hin danda'u an hin danda'u jennaan mirgaan nyaachuu hin danda'u jedhe kooraa bara kooreeyyuu an mirgaan nyaachuu hin danda'u boo jedheen qaala ni jedhe ergamaan lastaxaata hin danda'in gaajeen abaarsa fudhate maa mana'ahu baraatii waasan dhowwine illa alkibar koora malee wanti isa dhowwe hin jiru mirgaan nyaachuu qaala ni jee qaala ni jedhe gaa salamaan famaa rafacahaa waa ol hin fuune harka isaa sana Ilaa fi gara afaan isaatti ol hin fuune gurbaan sun achumaan dadhabe jedhan harki sun itti ulfaatee gara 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 harkaatti gara afaaniitti oluma dhaquu dide jedhan harki bitaa sun. Subhaanallah ulfaatee kiiloo kaase amma harkuma ol fuuchuunu daboodhaan wal fuuchuu ta'e gaa amma jabaate koorri akkanuma aadaa isaati jechuudha. Muttafaqun alayhi Bukaariin Muslim rawaahu Muslim Muslim tadiisa kana odeesse yaa'ii gaariidha. Insha Allah bakka kana bullaa وصل اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين كورر ربنا هايقو وبالله التوفيق.